Kennesi kana de maal qabda beekumsa fiiziksii irra dubbannu keemistirii irra dubbannu maal irratti dubbannu baayoloojii irra dubbannu naafsi mee beekumsa keessa kamiin jirta achi keessa okay sagaleen kee jira Safarhaan beekumsa keessa irratti ilaalla maal jettan kanin jedheen barwa makana wannan jedheeni asin dura mata dure makana irratti gadee wadeetu hin ture Muti godheetti achi jira natti fakkaata ijoolleen akkas jechuu jiranii amaluma isaati mirga isaanii haa godhan jedhaatin mirga isaati bara isaatitti mirga godhatu rakkoon qabu ijoolleen kiristaanaa sin mirga isaati sin araarsu dhufe karaa dubbate lamaatti si walii galtee kumsi isaanii wal sodaanne Isiidha kan haasaa jirru gadi buusi feraaniini. Ustaadha walii sodaanne miti sin nama siniin jedhe Waliijina haasa'uudhaaf mata duree filannoo. Isin sodaanne miti. Ifatti yoo liigala sun ta'e haasa'u. Yaani ko silikin fanno yoo ta'e Aggeeffatu ustaadha walii sodaanne joon maa sodaattaati. Jaarsummaa nama tokko malu. Ustaadha walii sodaanne joon ati maa sodaatta. Ustaadha walii sila akka sodaatu qabu waan bara amantii kiyyarraa haasa'u dhufee barsiisa. Maal amma sodaadha ammas kanaati lafa irraa jirtu malee maal siif namni na sodaatu. In sodaattu taanaani yookiin amantii kee irraa dubbattanii amma barbaadde ustaadha waliin gaafatama boriitti rakkoon qabu kuno. Yoommoo lakkii jette ammas immoo islaamummaa irraa dubbatu ustaadha amma dandee ammaatti dubbatu. Tunda ragaa tokko tokkoon irratti si gaafata. Kana lamaan keessaa eekuu bakka tikilii gidduu keessatti dubbaddan. Jibba sii qaba waliin gorree. Amma sodaattee kanati. Wal dukaa jirtu. Inni akka korbeessa Yaa kun ijoollumaa malee ustaadsiluma iyyuu isin koo nama hin filanne nama beekumsa qabu fedhadhaa akkamitti akka hojjiseetan hin beekuun. Wallahi akka goone isin eegaltee kiristaanumatu iyyuu kanuma qabnaa jedhe. Akkam goone isaan irraa gadee. Kiristaanummaa nuti qabnu kan walirraa fudhadhaa kana wajjin nu mari'adhaa jedhan. Eessi tokko barbaadee jennaan eessi sun hin ta'u kana wajjin kanuma qabnaa kana wajjin mari'adhaa jedhan. Wajjin rakkanne maal goone akka goonu dhabne. Mee amma macaafarra quraanarra haasawaa jedhe xayyib jedheen hin dinneene. Kana qofa qabu taanaan quraanarra haasawi macaafa quraanisa haasawi laakiin ragaa si gaafadhaa jedheen. Kana qofa qabu taanaan ga'aa ergani ka barsiifatanii gaa maal godhu waan qaban barsiifatanii. Ragaa siif hin kennu hin jenne Kanaan barani barsiifatan erganii. sa'aatii keessatti haasofna waan. Joon si qofa qabu yoo ta'e si erga yookaan kolle keenya si argatanii yookaan akka ta'e sanbatta maalii baradhu. Sa'aatii keenya waan sa'aatii hin qabne hin jiru. Jedha joo akkas godhi. Joon dhagaa jirta. Joon akkas godhi. Nama tokko siyaasofsi awwalee wajjin sagantaa qabattamini awwalee wajjin haasee fara'een gadi bu'i. Maa inni dhuftee asitti isaan irratti walii galanii haasaa. Walii galaan jiran mana haasa gidduutti. Walii galu situ walii galcha miti isaan walii galanii ati gadi bu'i. Maal dhuftee arrabsuu maal jedhu. Akka ammatti walii galu arrabsuu qabamma cufatee baha akka ammatti walii galu sana ta'uu baannaan hin sodaate jechuudha. Ustaazan kun amantaa kiristaanarraa dubbattanii hamma dhumaatti amma bariitti sinaa gaafa irratti ragaa tole. Fareensitu Yoomuu keessa irraa deemaa isinis amma boriitti amma fixanitti gaaffisa gaafatu kanaan taana walii galaan isin irraa ba'a. isaan walii galanii walii haasa'ani nama taatanii nama tokko naasofsiina. Ani isin irraa ba'a kennaati sirraa ba'iti kanaan walii galanii kanaan dinnaan abbaan sodaate isin lachuu baate yeroo takka eega sani ammoo isa wajjin akka jedhe san irratti walii galle waan gaariidha. Ayyee nagaatti tura. Baa isin illeen tole. Ati illeen bayi keenya kan jedhu sun.